Wa rahmatullaahi wa barakaatu. Hordoftootaaf kabajamtoota ummata naannoo Hararii fi magaalaa ishii keessa jiraattan, insha Allahu ta'ala har'a oduu gammachiisaan qabadhee isinii dhufe. Inninis eeyba nashiidaadhaa albama simannaa mawludaatiif jennee galma Calanqootti, galma tokkoffaa magaalaa Harar, galma guddaa sanitti bifa ho'aa fi bashannansiisaa ta'een eeyba nashiidaa albama guutuu isinii qopheessinee jirra. Saganticha irrattis munshidoota bebbeekamoodhaa fi akkuma san hayyoota baay'eedhaatu argama. Gatiin tikeeta ol aanaan isaa 300, gad aanaan isaa ammoo qarshii 200 qofaan argattanii dhuftanii sagantaa kanatti bohaaruu dandeessan. Xiqqaa fi guddan jenne, dhiiraaf dhalaan jenne, hundi keessanuu saganticha irratti Alhada Maskaram 6, Alhada fuuldura keenya jiru kana galma Calanqootti wal haa agarruun afeerraa tiyya. Gafaaru teetii wallaalee hoqaamni yaa rabbii nan fedhi.